Obbo Zagayyeen maatii Oromoo beekamoo seenaa siyaasaa fi loltummaa gadi fagoo qaban keessaa bitootessa 13 bara 1942 naannoo Oromiyaa asuma ollaa Finfinnee ona walmaraa ganda Bukusamii jedhamutti dhalatan. Abbaa isaanii Asfaaw Abdii Boruu Nagawoo abbaa lafaa Oromoo sooressa yoo ta'an sirna fiiwudaalaa impaayirichaa keessatti lafa qonnaa bal'aa fi qonnaan bultoota kireeffatanii hojjechiisan baay'ee qabu turan. Ijoollee Muluu Daadhii Tufaa Munaa fi Asfaaw Abdii Birruu Nagawoo 16 keessaa Obbo Zagayyeen 12ffaadha. Haati Obbo Zagayyee rakkoo dhala godhatanii guddachuu diduu qabaachuun rakkina guddaa argan yoo ta'u ilmaan 16 keessaa muraasatu guddatee qaccee isaanii itti fufsiisuu danda'e. Seenaan maatii Obbo Zagayyee ija hawaasummaa bulchiinsaa fi siyaasaatiin yoo ilaalamu seenaa Oromoo keessatti maatii seenaa waliif faallaa ta'an lama keessaa dhalatanii guddatan. Gama abbaa isaaniitiin akaakayyuun isaanii Fiitaawuraarii Birruu Nagawoo Gaarii Duufaa Oromoo Jiddaa Salaalee fi Soddaarraas Goobana Daacee turan. Fiitaawuraarii Birruun raayyaa waraanaa Impaayera Abisiiniyaa mootii Shawaa yeroo sanii Saayilamaaram kan boodarra Minilik lammaffaa jedhee of moggaase keessatti tajaajiluun babal'ina impaayerichi gara Oromiyaatti fi biyyoota kibba bahaa fi kibba dhiyaatti dhuma jaarraa 19ffaa keessatti taasifame keessatti hirmaatan. Dhumarrattis bara 1882 akka lakkoofsa Itoophiyaa keessatti waraana cabootiin kan ajjeefaman turan. Obbo Zagayyeen gama haadha isaaniitiin qaccee qabsoo diddaa gabrummaatiin hidhata qabu. Haati isaanii Muluu Daadhii Tufaa Munaa sanyii Tufaa Munaa irraa dhalatte. Tufaa Munaan seenaa Oromoo keessatti hoogganaa Oromoo gullallee kan weeraraa fi babal'ina Minilik mormaa ture akka ta'e ni beekama. Obbo Zagayyeen haala maatii isaanii seenaa masaanuu waliif ta'e kanarratti yeroo baay'ee yaada kennachaa turan jechuunis hambaala yookiin waraana weerartuu sirna nafxanyaa fi hambaa waraana ittisa Oromoo gidduutti akka dhalatan dubbachaa turan. Faallaan seenaa kun ilaalcha siyaasaa fi guddina sammuu isaanii irratti dhiibbaa guddaa uumeera. Akkuma ilma Oromoo baadiyyaatti dhalateetu kan guddate yoo ta'u umurii waggaa 12tti gara Finfinnee deemuun barumsa sadarkaa duraa mana barumsaa Kokkoba Tsibaa jedhamutti akka baratu kan taasisan ilma adaadaa isaa Shibbiruu Seefuu kan jedhaman kan boodarra ajjeefamanidha. Haa ta'u immoo ganna yeroo barumsi cufamu Obbo Zagayyeen maatii isaa baadiyyaa walmaraa jiran biratti dabarsaa tureera. Obbo Zagayyeen yeroo ijoollummaa mana barumsatti dabarsu keessatti akkaataa dubbii afaan Amaaraa isaa fi eenyummaa isaatirraa kan ka'e dhiibbaa fi loogin irra gahaa kan ture yoo ta'u miira barattootarraa adda of baasuu callisuu fi eenyummaa ofii barbaaduu ijoollummaarraa akka eegalu isa taasiseera jedhama. Barnootatti cimaa waan tureef qormaata seensa barnoota olaanaa biyyoolessaa kutaa 12ffaa fi qormaata iskoolaarshiippii kan London School qabxii olaanaan darbee Yuunivarsiitii Yuugoslaaviyaatti argamutti barachuuf qophiirra ture.